أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله kuni barnoota keenya kan Alqaa'idaa Nuuraaniyyaa, akkasuma barattoota hurufa caadii baratanuu fi barattoota makaarijaa fi akkasuma leenjii wajjiniin qara'anuu lameenuufuu darsii kan isaaniiti jechuudha. Kanaaf egaa insha Allah bultiitti nu deemuu jirru bifa waraabbiitiin sagaleen qira sirriitti dhaggeeffatanii hordofan jechuudha. الدرس الثاني، qixa sirriitti sagalee isaas bareechuu. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني، barnoota keenya isa lammaffaa yookaa boqonnaa keenya isa lammaffaa jechuu qaa'idaa nuuraaniyyaarra. حروف الهجاء المركبة، huruufa hijaa'ii yookaan huruufa arabiyyaa al-murakkaba kan lamaa fi lamaa oliin walirratti ijaaramtee argamtu yookaahu dubbifamtu jechuudha. Lamaa fi lamaa waliin walirratti ijaaramtee argamtu yookaa dubbifamtu jechuudha. Darsiilee lamaan kana keessatti yookaan boqonnaa lamaan kana keessatti bareechinee wanni nuti barannu, darsii duraarratti, boqonnaa duraarratti maal jennee harfii tokko tokkoon dubbisaa dhufne jechuudha. Isa kana darsii lammaffaa keessatti immoo harfii lamaa fi kan lamaa oliin walirratti ijaaramee barannaa jechuu as keessatti. Asirratti immoo jechoota isaa dubbifna, tokko tokkoon osoo hin taane jaarmaya isaadhaa dubbifnaa jechuudha. As keessattis qixa sirriitti qubeelee qal'atanuu fi qubeelee furdatan hunda isaatu addaa beekuu, qubeelee jabaatanuu fi qubeelee laaffatan hunda isaatu qixa sirriitti addaa beekanee jechuudha jechuudha. Fakkeenyaaf asirraa eegalla. Alif, alif, laam, alif. Amma darsii duraa keessatti laam jennee alif jenna kanaan. Kun immoo maal qajeelchare? Laam alif jennaan. Laam alif amma qubee diimaatii fi qubee gurraachaan gargar baafamee beekama as keessatti. Maal akeekaa? Qubeen kun lamarraa walitti ijaarame jechuudha nu akeekuu jira. Qubeen kun bifa garagaraatiin wanni inni koodameef garagaraa, qubeen kun lama jechuu si agarsiisuu jira. Laam akkat hin jenneef, asirrattis laam akkat hin jenneef, laam alif, laamii fi aliifatu walitti murakkaba ta'ee walitti ijaaramee argama. Laam alif, laam alif. Amma osoo diimaa fi gurraacha ta'uu baate namni qaa'idaa nuraaniyaa hin beekne maal jedha? Dhufee laa jedha. Kanas laa jedha. Kanas baa jedha. Kanaafuu garagara jechuudha. Laam alif, laam alif, baa alif. Hin qal'isna alifas baas. Baa alif, laam alif. Akkuma qubee duraa keessatti yeroo dubbisnu warra jaarmaya qubee sadirraa walitti ijaarames harakaadhuma jaha jaha harkifna jechuu, bareechinee harkifna. Warra harakaa lamarraa ijaarames akkuma isaatti dubbisna. Laam alif, laam, laam alif, laam haa, laam haa, laam alif. Amma as keessatti wanni addaa beekuu qabnu ammas asirrattis laam alifamu, asirrattis laam alifamu, asirrattis laam alif, asirrattis laam alif, asirrattis laam alif, laam alifa shan. Kana hundahuu maaliif barreessi yoo kan jennu taane, haala kana hundattuu barreeffamee ni argama yoo waan ta'eef, gaafa isa kana argites laam alifuma, kana argitus laam alifuma, kana argitus laam alifuma jechuun. Sigalee akkasi. Baa laam baa baa laam baa. Sigalee amma baan lama harkifama harkaa lama. Laam inni kunoo jaha harkifamaa miti, warra sadi irraa ijaarame. Baa laam baa. Kaaf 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 baa kaaf baa kaaf alif kaaf alif baa kaaf taa taa kaaf taa. Kunis akkuma duraati, asirratti kaaf lama barreessee jira. Kaaf lama barreessee jira. Kaafiin akkanattis hin barreeffama, akkanattis hin barreeffama. Fiigalee kaafiin akkanattis, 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 akkanattis hundattuu barreeffamee argama. Kuni maali jechuu? Kaafi jechuu. Kaaf baa kaaf baa kaaf alif kaaf alif baa kaaf taa taa kaaf taa baa taa thaa. Amma qubeen sagalee hafuura qabus jira, hamsii kan qabu jechuudha. Innis fakkeenyaaf thaa, kaaf, jara akkasii, taa, thaa, nuun, yaa, baa, alif, nuun, alif, taa, alif, yaa, alif, taa, thaa, alif, baa, siin, yaasiin. Amma yaasinii asitti yoo cal jennee yaasiin jennee dabarfanne, gaafa quraana keessatti hidhattee yaasiina geesses yaasiin jetteetuma dabarta. Laakiin asitti yoo leenjii irratti gaggeessine hoo quraana keessatti nu fayyada jechuudha. Tokko maaliif qaa'idaan nuuraaniyyaa fakkeenyi inni fudhatu darsii sadaffaa yookaan shanaffaa irraa ol eegalee wama qur'aana keessaati hundisaatu jechuudha. Kanaafuu asirratti leenji'uutu nurraa barbaachisa. Nuun siin taasiin saasiin saajiim nuun hoo furdisi gaa isa furdatu furdisuu bareechini haasa sitti asumatti leenjita taa haa haa jetteen dabarfattu taa haa nuun hoo hoo ni furdista yaa haa baa jiim yaa miim baa miim nuun miim taa miim thaa miim baa yaa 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 nuun yaa taa yaa thaa yaa nuun baa laa taa nuun laa baa yaa laa yaa taa laa thaa thaa laa nuun baa nuun. Kanaaf. Darsiin keenya inni har'aa asuma irratti raawwanna. Suuta suutaan deemuutu bareedaadha. Akkaataan hamma jedhe kanatti warri huruufa aadii warri kaanis qixa sirriitti, maaliif jennaan haala leenjiidha, arraba kee irratti leenjite. Inni huruufa aadii qara'us akkanumaan qara'ee gadi buusa. Warri hin leenjine jedhus akkanumaan irratti leenji'aa gadi buuna. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.